يا ربي يا الله يا خنوخ الديني قام خيولي غنيه قبرو تركناني دير مدو يا رحماني يا ربي يا الله يا خنوخ الديني قام خيولي غنيه قبرو تركناني دير مدو يا رحماني بسم الله ننجل قبا مكا ربي خمسي مكا ساده تنا تلبيتي يا بورسي أتمنى تقول لي أنا بكتير من الدياري أنا تي نمو بكون إيه كحاجي أمو واتو جري جري بكسان كيس وصول إسلامي أكانغ ممن كابينا يا كريستيان ما يساري هاربينا أتو قرانا تي ummata ne bilash na polisin garsisu ngeji ummata dalaga sani tinu da bilash na polisin garsisu ke rubina Qur'ana ce wani musani yake isa nam chai de waje tura ran kisan kawo bai kale wani ya da ne ta bolin magira wajibu jiraji hutu gostan ka bakani mas'ala bi wa hunda dole ka to ka de wani to abatani akasi jalan de ma da turani islami da kuma jiraji su biramale Islami wa makatan jiru jadi kani rana dari itu sanibu Islami ni suruh kita tahu kamu ke Islam aja ni Islami na udhulu bisilmi ka pada jantan iki sena ke saiz bar adi bodam te iki itu zaman alu gal pada ini kata tamare pada malu kita budo to intana nama abjati nama kita ni jenne dibira isani jara bune gadamar sini intara kai mana kalamasi ni jenne dari satu ring ada mengkutul dari itu sampai ada seri selamat. Assalamualaikum. Selain dengan kumpa alullah bila asbati insan jadi buat ini man ma'ruzah akan ini dinagar akasi isi hujat samati suwa rada da banu ni kage salima la namutu sana yaro to ko amma tak kita dari ini rasi digala namu yaro to ko bai hujat ne si hangasi tis or ka tis tume ye tumi akan mo bati ni wa junga ka hujja ni ye singa la isini wa da tani ge wani tukalu muda dari alkan tamu tukalu musan isini saran akan maka batani ini tujuh jadi lagi sini ni jadi sini kan batani lagi sini jod lalu tuan punya isini tuan di begini aku macam istari awalnya sari tabat sani ilah membaca adari lagi buat agar sisa melato Kristen mah jadi misi tiba dosa anima ber dari sejak salata olubi kamata juga nahan saya itu saja kapan kau kata itu saja isanu ragu jadi dapat jualan ratanya tidak amantai Islam ini ada dari dia kasalata dari sana itu udah menjadi juga suci nabi salata pagi udah hari saya suka bikin tidak itu nabi itu jual dewa mata bujuy hati kan pun itu sana Islam negara lain itu jo Islamina tutenya Islamina wajida namun mereka akka bagi sisa namu ada Yahuda ada Nasara kesimpulan ande merah ini sini atumsu wa karena bala bagara ada itu jadi is angki dia yang Islam atau kamu wajan tanya nyoda Islam atau kamu tasara yo ko ni ta tasara yung bete bati amari dini eka namu tuego de biti gode kismidan gode wan chontu gode tasara jadi gora tuwe makura kana raji mara ila masuk karo ba isina aspie to asiti andi abadi tuzo bi jana de mirar lawo iramuga sani buba sera isutro jata mutene sati siniris to amte wajib dalagabati sindua kirki inta opai itu oto aske sanjai opai sumesi jadi akigirara kura hote inta labe itu sunan darara ada jib haidi amayuju za asati ko tare saban ngapa ko jadi saya mikir mana sari ke kai bai intal seni cece sarabi dala wadi tingkam ni wame ka kabdiba gowan nama kambe ya kamatro bibuti dala bikini sundenge dala tara ko misak ka kaun dirai hangga za asati takani jima ajar abatani ibu takani age ne kasara nama kapsi tundu birane mare nama go jani
isi kawajaadhaa sodaasanii jechuun baay'ee isinichi nyunqur jechaa libaana ta'e duutii jechuun wali sun aadaa islaamaatiin bareeffannaan teessanii jaarsuma keessan takkitti naaf rabbi isin yaa godhu. Dhiirtiin wajjitti dhiiraas dhadhalaa isaa sabaaf rabbi yaa godhu. Takkanumatti jaambeela baatu miti. Takkanumatti deemtee innallaa yaadamu qaayinata laayii noomaa tokko durra rabbiin jee ijji namaatti zinaadha booti. Akkasuma wajji jaattuu ni beeyna jedhamta. Ija hattuu ni beeynaa talaacha waan laalteef barbaadu. Wayii deemtus ni beeynaa jee. Warra akkasii sanirraa dhiiraas dhadhalaa keenyatti ganda biraatti fi bakka biraatti barbaadee deemtuu miti. Saanuma boqqottuu biyya keenyaa nu xaara warra dura gaamu. Namni eega dhalatee booda fedhii qabaa. Shayxaanaa jira, hawaa nafsee jira. Hawaa nafsee irratti rabbi isin yaadu. Dardarummaa tanaa jabduudha. Dardarummaan kun gadi qabdiidhaan. Wali guyyaa qiyamaatu isin haa aduu agarre namni asirratti waan kana qabsaa'ee bakka san ga'e aduu guyyaa qiyamaan argu. Rabbiin nabiin nuun jee rabbiin akkana jechuudhaan waan nabiin dubbatee rabbiin nuun jee waan kana isinii dhaamsa godhee dargaggeessa nashaa fi ibaadatillahi wanni rabbiin jeeniif waan sadarkaa guddoo jire dardarummaa tanaatu hawaa akkaan jabduu qabaa jechuudha. Fedhii jabduudha qabaa jechuudha. Dardarummaa keessaa eegata qaamota diidamtee namtichi godoo dhiigata. Godoo dhiiganii dhalaatu bakka dhiigatee dhaabuun deemu bakka hafa duraatiis. Namni amata diidamii gadi dhalaa taatu amma kursadee diigat hanga kana wanni isin arguu beeku dhiiraatu dhiira jaadhaatu beekte akka waan kana irrattis rabbi isin yaadu hawaasa irrattis rabbi isin yaadu shayxaana irrattis rabbi isin yaadu wali qabamuu guutuu nama islaamin uumama dootee keessanii oo barakaa islaamin nan qabdi rabbi isin yaadu waan mata naannoo rabbiin biyya tana rabbi haashafu ammoo waan makana bichiti malee wayii wani biraan bichiti boraatii wayiitti ammoo yoo dhiira keessallee bishaanii goonni biraa kan ijoollee gara keessa kun teessoo barakaa qabdu rabbi nu waaqa teessoo guddaa dhumataa kana araaramaa takka arabbi arman bidin araaramaa kana teessoo jedhanii teessoo takka lafa baadhaa gabaasan takkaa jira jedhanii teessuma tanaa maqaa balleessan jeetiin balaaleffadhee itti deeme suniifuu teessoo barakaa qabdu rabbi isin yaa godhu. Teessoo walii galtee qabdu rabbi isin yaa godhu. Warra walii awwaatu rabbi nu haa godhu. Amatuma namni deegaadha iyyuu kana duruuma rabbi nu haa jijjiiru. Eega sheeni keenya nu rakkisee deeme rabbiin biyya nurratti hin balleessin. Rabbiin diinii nu jalatti hanqina nutti hin fidin. Jireenyaan hanqina nurratti hin fidin. Yaa rabbi quubni boraati. Yaa rabbi quubni boraati. Amiin yaa boo. Umar mufata makanya lagi bar miskinumma kalau seorang ini kalagi miskinumma isi akan gota miskinumma akan wada berat pihakan amas tawakal cingki tabang abi nyertu sudah deh kayak hidup sebagai sudah deh abi nyertu orang itu tak kali berkata ini tak kali berkata tu aja yo mana nama ini mata hati dia tu sudah deh yo nama berkata sudah deh abi ini sandunya tidak asarman dia dari posisi yang nama berapa abenya kasih lebih sinakan. Hai bibi seramu dan desa. Kami bisa tinggal berapa coy sino. Hai tanah beri dan tanah jalan kita kita kacung barban. Bar Rabbi nak kijibat. Walau basat Allah rizq ala bahu ardi. Oso nama kerja. Kuma bisa di kita karena ini dan kita nanti sebuah salah ini balik desa. Hamma boleh hadini. Warah hamma hanif sakesat Rabbi gudo dan akan niji dia gara tu betul betul atas. Nama kana bah Rabbi wala le anu kabati. Warah anda tu betul betul atas. Warah anda tu betul betul atas. Jauh le gabah budak tapi apa tadi nebi birani. Ada hasil angkat ada berharap di sini aku tu. Warga warga majlis suti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asyikah penyerap kami besok, antara besar ragamu, khairin walitu ragamu, terakhir yang mengenai sementara pula kami besok, akan jadi cermin yang mana mulai khayal menjadi orang kana benda itu asal kufnuf mali, mak kana berarti orang nak sesuatu, mak tu nak sesuatu tu, menjadi ini orang itu kopar mali. Jika pada ni tu orang tu kalau besu, orang tu projek tu adalah khayal, orang orang yang orang Wan sani wan ni berkata mana maafkan luka.
kanarratti hayyuu jechuun maali waan namni tokko galma yookaan waan silaa namni waan hojjetu ta'a keessatti bakka inni namni san gahuu barbaadu jechuudha. Kanarra nuti wanti barbaannu maali addunyaa irratti akkanatti gaarii dalagaa jireenya gaarii jiraanne garuu guyyaa akaraadhaa jannatu firdoosii ittiin argachuu kana mataa keenya irratti bunna deemuu nurraa barbaachisa. Warra kana mataa isaaniitu guutummaa hunda irratti nu haa godhu. Maaliif jannata keessa maaltu jira ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Jannata keessa maalaa ilmu laat wala udhunu samiyat wala qadara ala qalbi bashariyya. Amma asteenyee gisee liqiyaan yaa boossa jannanni akka fooqii burjii Khaliifaa yookaan fooqii Olookaan 380 meetira akkasuma jennee yookaan magaalaa Dubaay Qatar magaalaa kubbaa miilaatti gaggeeffamtu san akkasuma jennee yaaduun ni danda'a. Maal jaa akkamatti akkasitti yaadne wala qadara ala qalbi bashariyye waan qalbii ilma namaa kanarra numaa namni hangafa yaatus bal'isee hangafa yaatus dura ga'uun dandeenyeedha. Saniifuu nutis warra hayyuu isaanii san godhee deemu Rabbi nu haa godhu. Sannaan qarannee gahuu dandeenya yoo dhibi nuti amantii keenya jabaanne moodela keenya ergamaa keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam godhanne akkasuma ammaasis quraana qabannee quraana harka bitaatiin qabachuu osoo hin taane quraana qabannee quraana jala deemnee galmi keenya jannata ni ta'a inshaallah hiikan. Maaliif nuti yoo dhibi nutilleen akka shakkii keessaa qabanne amma filosoofiroota warra saayintistoonni gurguddaan addunyaa kanaatu waan quraanni ta'e akkam ta'anii ibsan. Fakkeenyaaf Albert Einstein maal jedhe the Quran is not a book of algebra or geometry. It is a collection of rules which guide human being to the right way, the way which the greatest philosophers are unable to achieve in figure. Quran jechuun kitaaba algebraa yookaan geometrii osoo hin taane inni karaa yookaan daandii yookaan seera karaa qajeelaa nama agarsiisu jedhe. Kaniifi filosoofaroonni gurguddaan kun hundinuu yaadaa filosoofaroota silaa akka addunyaa kanaaf barreeffamanii jira. Soqraatas warra silaa seenaa isaanii addunyaan haasoftu kun hundinuu hanqafadha yaadaa oolanii unable to achieve it. Now it gamun dandeenyeedha. Saniifuu nutis akkasitti waan sila harkaa qaban kana hin beekan hanganii bidabanitti waan harkaa qabnu kana akkasitti jabeeffannee beeknee yoo dhiibu quraana qabannee jannata sanis ittiin harkannee inshaallah jennee jala deemuu qabnaa jaa. Kanaafuu nama hunda warra akkasii Rabbi nu haa godhu warra kaayyoon teenya jannata jedhee akkasitti deemu Rabbi nu haa godhu. Wallahi warra akkasii Rabbi nu haa godhu. Guyyaa tokko gurbaan warra Araabii tokko ergamaa Rabbiitti fiigaa dhufeetti lallabaa yaa Muhammad jechaa dhufeetan. Yaa ergamaa Rabbii jechaa dhufeen lallabaa saafoonni dhufatan. Maal jeen yaa ergamaa Rabbii jeen yoomii qiyaamaan jeen fiigaa dhufee. Kana duba saafoonni ajaa'ibsiifatanii maal gaafiin akkanaa jiran. Kana ergamaa Rabbii maal jeen abbooti gurbaa maal qopheeffatteetu guyyaa qiyaamaa saniin. Guyyaa qiyaamaa irraa dhuftee gaafattaa jeen ergamaa Rabbii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maal jeen duba inni moo yaa ergamaa Rabbii awwaanii qopheeffadhe hin qabu jeen. Garuutu wanni nan qabu jaalala Rabbiitiifi jaalala ergamaa Rabbii Muhammad sallallahu alaihi wasallam jeen. Duba sanirratti ergamaa Rabbii maal jeemi guyyaa qiyaamaatis akkana taanaaf namni nama jaalatu wajji haafamaa jeen. Saniifuu nutis warra jaalalli keenya ergamaa Rabbii Muhammad sallallahu alaihi wasallam godhatee guyyaa qiyaamaadhaa hojii isaatirraa dhufu guyyaa qiyaamaadhaa akkasuma ammaasis ollaa isaa jannata keessatti ta'u Rabbi nu haa godhu. Akkana jechaa jiru obboleessa keenya haasawaan yeroo fixxinaan jechaa jira. Akkaniifin sagantaa itti aantu asirratti isin yaafeeru yeroo faddanii jiran. Egaa akkasumatti sagantaan keenya akkuma fufeetti jira. Kanaaf sagantaa keenya akkuma waliin hordofaa jirtan sagantaan keenya itti aansuudhaan sagantaalee bashannanaa of keessaa qaba. Akkasuma nashiidaa ajaa'ibaa obboleessi keenya asitti argamuudhaan kan nuuf qopheesse ustaad obboleessi keenya Liisaan Mushii Liisaan sagantaa nashiidaatis as keessa kan jirtu dorgee ajaa'ibaatis kan asirratti gaggeessinu ta'a. Sagantaan gaafiif deebiitis itti aanti. Kanaaf walaloodis as keessatti ni jirti. Sagantaa keenya akkasuma sheekni keenyas asirratti gorsoonni qabu waltuun ni jira. Kanaaf sagantaalee keenya
kanaaf sagantaa keenya irratti akka noori toftani isin jenna. Jidduutti garuu gaafa tokko jiran abbaa suuqiitii fi abbaa dukkaanaatii fi qilleensa tokko jiran. Qilleensichi guyyaa tokko akka tasaa deemaa dhufee abbaa dukkaanichaatiin kaarootiin qabdaayii jedhanii gaafate. Abbaan dukkaanaa haala jechuudha. Abbaan dukkaanichaas maal jedhanii kaarootii qabu jedhe deebisee. Yeroo kana qilleensichi ni deebi guyyaa jalqabaati. Guyyaa lammaffaas akkas jedhee deebi'e qilleensichi jechuudha. Yeroo inni fi gaafatu har'as deebi'ee itti dhodhee abbaa dukkaanichaa gaafa inni fi as ba'u qilleensi maal jedhe kaarootii ni qabdaayii jedhe jechuudha. Hin qabuu jedhe. Guyyaa itti aanumattis akkas jedhee guyyaa sadaffaas gaafate jechuudha. Hin qabu jedhe. Guyyaa kanarratti ammoo abbaan suuqichaa abbaan dukkaanaa aaree jechuudha. Arraboota wani fi taasisti deebitu taate ani matoo shaanii mashbaara mataa keetitti hasiroo taa jedhe jechuudha. Qilleensichi ammas irraa namne guyyaa afuraffaadhaan deebi'e jechuudha. Guyyaa afuraffaa gaafa deemu mana maal jedhen qilleensichi waan ajaa'ibaa gaafate. Abbaan dukkaanichaa ni yaamee abbaan dukkaanichaatis maal gaafattee jennaani matoo shaanii jiraayii jedhe jalqaba irratti hin jiruu jedhe abbaan dukkaanichaatis. Itti aansee ammasis mashbaarri ni jiraayii jedhe gaafate. Mashbaarrinis hin jiruu jedhe abbaan dukkaanichaa. Erga akkas taate kaarootiin ni jiraayii jedhe jechuudha. Akkasitti qilleensichi kaarootiin hin jiru jedhee abbaan dukkaanichaa kaffaa jala darbe. Kanaaf gara sagantaa keenyatti aantutti ni darba. Sagantaa keenyatti aantu walaloo asirratti isiniif dhiyeessina. Walaloodhaaf kan qophaa'ee jiru suudeessi asirratti shaashaa isinaa godhu walaloo ajaa'ibaa kan tokkummaa wajjin wal qabatu isiniif dhiyeessa. Takbiir! Allahu Akbar! Allahu Akbar! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إرديبيودان قبل كل شيء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله يسني جدا الله كن جل جلاله وست ولنقمودان. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. إن شاء الله ما تدري كينيا هنرا وان شاشة سيقوتي أنو والمسانيس واللودا هماني ننتمرت تورنتي نولين ترتي قالين سنينجا. بسم الله جلي وقع ربي كون جل قبل. الحمد لله ربي كون فرفت نجيا في رحمة نبي رب فت. السلام عليكم سلام تازال jirra jirtu jedheen nagee sin gaafadhe. Jirra jirtu jedheen nagee sin gaafadhe. Gara qophiitiyyaa achi sin dabarfadhe akkana irraa hubattan abdii horadhe. Baganuuf argattan galatoomaa jedhe mata duree walaloo kootii waa'ee tokkummaa isin barsiifadhe. Mata duree walaloo kootii waa'ee tokkummaa isin barsiifadhe. Tokkummaa jabeessaa tokkummaan dirqamasaa akkas malee hin ta'u kunoo diiniin isaa. Akkas malee hin ta'u kunoo diiniin isaa. Kaanee haa ilaallu damma kanniisaa tokkummaadhaan damma dammaqsaa. Nutoon maaliif ta'uu dadhabne ta'uu akka kanniisaa. Kaanee tokkummaa qabannu yaa obboleessaa. Kaanee tokkummaa qabannu yaa obboleessaa. Tokkummaa jeetiin lallabaa eenyutu na waliin dirmatee na wajjin lallabaa. Alhamdulillahi yaa mootii faarfamaa isaatu nu yaama garuma tokkummaa. Isaatu nu yaama garuma tokkummaa. Kottaa haa ilaallu miti akka kanniisaa tokkummaadhaan mo'atasaa addaan ba'uun nama salphisaa kophaa baaseen nama nyaachisaa.
hunda balleessi afwan jedhi hunda balleessi ilmi namaa waliif ulfina musliimoonni waliif kafana walit dhufuu bu'aa isaa beeynaa walit dhufuu bu'aa isaa beeynaa tokkummaa jechuun laaftutti beekamaa meeqaanee haa qabannu ammuma tokkummaa jechuun bar furmaata hundumaa tokkummaa jechuun bar furmaata hundumaa caalaa ilma namaa nabiituun nuuf dhaama nagiyaa fi rahmanni irratti haa jiraatu hamma guyyaa dhumaa musliimoonni akka mataa qubaa waliif laaleeffamaa jaaniitti dubbatan ergamaan aalamaa jaaniitti dubbatan ergamaan aalamaa hubadhaa ilaalaa yaa tuulaa tokkummaa qabaachuun hundumaaf nu tola tokkummaa qabaachuun hundumaaf nu tola ilaalchaa fi yaada kee walitti firoomsi sammuu tee tokkummaadhaan bilisoomsi sammuu tee tokkummaadhaan bilisoomsi ilaalchi si bittinneessa akkaati bakka yaadden geenye miila si tarsaasa nama hunda diina sitti fakkeessa nama hunda diina sitti fakkeessa ilaalcha ofirraa dhiisi kottuutii qabadhu quraanaa fadhiisa isaaniitu walitti nu firoomsa wahii namni tokkummaa hin qabne akka muka baala hin qabne horii fi fira fi muruun doofummaa hiriyaa hin qabne kumaatama abbaa mannaanumaatu irra siif jira nan jibbin obboleessa koo nan jibbin obboleessa koo nan jibbin obboleessa koo ofirraa nan murin garaa koo nan jibbin obboleessa koo ofirraa nan murin garaa koo Allahu Akbar yaa tuulaamee waliin tollaa taanee jalaa adeemnu hundumaaf nu tola dhugaa miidhama qabuutu soba fayyaa qabu caala kanaafuu addaan bittinnaa warra tokkummaadhaa tolnuuf caala tuulaa kaanee akkaalaa qabannuuf fuuldura ilaala tuulaa kaanee tokkummaa qabannuuf fuuldura ilaala Allahu Akbar tokkummaa qabaadhaa jechuun dhaamsa sheekaa Adam tuulaadhaa lafatti lakkifnaa dumoyaa jimmaa muslimaadhaa ani goola badhee nagiyaa fi fayyaa isin bira kaayyadhe yeroo tootu lataan geessee tanumaa fi callise ani xumuradhee nagiyaan naaf jiraadhu assalaamu alaikum warahmatullaahi laphee koo irraahi assalaamu alaikum warahmatullaahi laphee koo irraahi Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar ila sudis rabbi hamid kesu hamid rabbi sarra qabu khanara tokkummaa nama maal khanara duranda dura tuusoni dindi se dubartii ajaa'iba warra zamana keenyaati jetti isin shamara akkaan bareedduu jaan ta akkaan bareeddu tanamni hundinuu ifiin fadu tanamuu kajeelaa deemu jechuudha dardarri yeroo kana gurbaan tokko isii itti himachuu barbaadee bira dhaqee akkamii deemsi fuudhuun barbaada haala manaa tarii fi jireenya kana gama fuulduraatitti ilaa hanga asirraa deemutti wajjin jiraannu si godhachuu barbaada akkamii deemu maal jetteen duba isin gaafii ajaa'ibaa gaafatti maal jetteeni jaartii qabdaanii jetteen maali na gaafatteenaan aan jetteen nama jaartii qabu malee hin heerumuu jetteen nama jaartii qabu malee ajaa'iba itti taate gurbaan namutu yeroo jalqaba maal ifi fada waan bareedduu fi waan gaarii hunda maali salphish osoo hin taane lubbuun ilmaan namaatu maali waan gaarii hunda karsii ifiin feetii jechuudha inninis akkasitti ifiin jaalattee dhageetti isin yoo jaartii qabaatte malee sin heerumu jennaan obboleessa isaa hafuudhee jiru tokko itti geesse jechuudha waan gaarii laal akkanumatti jalqaba ifiin fada namni itti aansee firasaa yookaan saahibasaa yookaan nama isatti aanu kanaan fadaa deemu yeroo kana saahiba isaa akkaan jaalatu hafuudhee jiru itti geesse gizeen ifiin itti geessu hunduutii inninis dhaqee si fuudhuun barbaadaa jedhe yeroo kana isiinoo maal jetteen jaartiin qabda meeqa qabda takka annama jaartii takka qabutti hin heerumuu jetteen ammaasis ammas ajaa'iban gafirraa deemanii ammas habiraatitti halama qabu nama isatti haatu jechuu kanuma ganda isaanii itti dhaqe halama qabu kana gizeenii fi barbaadee itti geesse maal jedhee si fuudhuun barbaada isiin garuutu qarree yookaan namni heerumin nama akkaan bareedu yeroo kana maal gizeenii fi halama qabu itti geessanii si fuudhuun barbaada gizeenii fi inni jirus
jaartii meeqa qabdeettee gaafatte yeroo amma sadi jaartii lamaan qaba akka an nama jaartii lama qabu himeerumu nama jaartii lama ol qabu yoo niititti himanii iyyen gaafiin kun gaafii ajaa'ibaati gaafii diinni guddaan shamarranii maali masaanu addunyaa kanarratti kan isaan jedha meeshaa gurguddaa yoo niiti qabaatan lafa kanarraa balleessuu barbaadaniin meeshaa niikulara silaa tolfatanii yoo ta'uu danda'an firraa ta'anii maali masaanu garuu isiin gaafii ajaa'ibaa kana dhiyeessiteef akkasitirraa niifi gizeenii fi dhaban barbaadanii nama jaartii sadi qabu itti geessan gizeenii fi itti geessan nama jaartii sadi qabu gizeenii fi itti geessu fuudhuun barbaade meeqa qabda jaartii sadiin qaba bakka aan jettiin jaartii afurafsaa siibiin tahaa jettiin isaan Allahu akbar dubartii ajaa'ibaati jechuudha yeroo kana duban maaliifi nama hajaartiin qabne kasibichaa tajaajilu hajaalalasaa persantii dhibbarraa dhibbatti siif kannu kana diddee ana hajaartii sadi qabutti heerumtaa dhiyee gaafii tana gaafate yeroo kana duba isiin maal jetteen na dhageeffadhu jetteen seenaa takkaan siima duba gideenii fi isaan dhageeffatan maal jetteeni ergamaa rabbiidha sallallahu alaihi wasallam intala Umar ibn Khattab Faaruq jechuudha Umar ibn Khattab fuudhee ture inni isiin gideenii fi fuudhee ture garuutu osoo niifi wajjin jiraachuu jiruuti isiitirraa heesu gideenii sababni inni hiikeef maali isin soomana sunnaa hin soomantu akkasuma ammaasis salaata halkaniitis hin dhaabbattu jeetti firraa isuma akkana jee firraa ta'ee itti dhufe Jibriil yaa ergamaa rabbi maaliitiif taa'een akkana isin akkana fi kanneen maal jedhan dubartiin akka isiititti quraana garaatu soomana sunnaa soomantu salaata halkanii dhaabbattu hin jirtuuti deeffadhu si yaa'een rabbi duba gideenii fi deeffate ajaa'ibee gaafate Hafsaa yaa Hafsaa an takkaasiis salaata sunnaa salaatuunis soomana sunnaa siis soomanuus halkan sii dhaabbatuus sinaa garree kanuma fardii quba sii faddeessuun seente akkanatti rabbiin samii torban gubbaa deeffadhu naan jee naa himii jeen hojjetii tante yeroo kana akkam jetteen duba isin yaa ergamaa rabbiitii jetteen an jetteen sallallahu alaihi wasallam an jetteen guyyaanii fi ati faraqaan sedha beerran ergamaa rabbii kabiraa guyyaanii fi kabiraa an jetteen guyyuu soomanaanin oolaa jetteen halkanis dhaabbachaatiin bulaa akkasuma maattis dharaatiin dharaa jetteen garuutu guyyaanii fi faraqaa tiyyaa tokkicha jetteen dirqama rabbiin irra kaa'ee jira jetteen dirqama jaarsa kiyya tajaajilu dirqama isaa san guutuu fi guyyaa san salaata sunnaatis soomana sunnaatis irraa dhiisee si tajaajilu jira jetteen Allahu akbar Allahu akbar duba yeroo kana akkam jetteen isiinis an jetteen yoonii fi jaarsa nama tokko jaarsa kiyyaaf jaartii takkitti yoonii fi dirqama guyyaa hunda isa tajaajilu dirqama halkuu isa tajaajiluutiin irra jira qalabbiin irra faadha an jaartii afuraffaa ta'ee guyyaa sadan bara harkadhe san akkaan rabbii kiyyaa walitti dhiyaadhu barbaaduufi kana filadhee jetteen Allahu akbar Allahu akbar dubartii ajaa'ibaa jechuudha wallaahi isin hunda warra dubartoota keenya hunda warra akkanatti kaayyoo saanii dheeressee yaadee kana rabbi isaan haa godhu wallaahi akka isaan haa godhu isiniis dubartoota akkasii rabbi isiniif haa kennu isinillee warra saalii asan rabbi isin haa godhu akkana jechaatiin qophii teenya akkuma itti fuftetti jirti asirratti kanatti aansee namni dhan asirratti isiniif hafeeru kaniifi gorsisaa akka ajaa'ibaatti tolu kaniifiinu wantummaan tun hundinuu sababa isaatiin taate sheera keenya Sheekh Zubeeyr asirratti ol ka'ee akkaniifi dhaamsa nuu qabu du'aayii akkasumatti wantoota garaagaraa asirratti akka nuuf dhaamu falyatafaddal isaan jaa falyatafaddal mashkuuran wa mahmuudan isaan jaa Allahu akbar Allahu akbar إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين إيجا إمامان كينا خبجمو في درجات كينا خبجمو شمران كينا خبجمو أكاسما جولة كينا تنوبو تنودار وجيب تناس رب كان هذا ويجا بغا نبيان وجا باتي أرا أسي ولد كبرني سنجتا يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد إنما المؤمنون إخوة رب سبحانه وتعالى إنما المؤمنون إخوة إذا أعلمون ندر الله مماجرا أكسما جل كبر راحاني هم كاسدوتي وين أكو بيفتح لي أدرا تري جتني كسمانو تكلم داتوان لي تماني دايجا جولة تجرب بكام نادو جولة تكون هذا جنادو بس ورا ورا جرب نادو ورا وانا سكاهين ومفردين إتلا جرب نادو ورا هوانا سورا إتلا جرب نادو بيجا رب سبحانه وتعالى إنما المؤمنون إخوة مؤمن توني أبلي ينيجا مؤمن توني أبلي أبلمان مؤمنا وهاو مسلم ماتون وهاو إسلام ماتون أبلما جلدو لكم أكمل ينا رب سبحانه وتعالى سببا لا إله إلا الله تنان نمني أبليين تيه والجالته اتقلم قرآن براسا بدار ربي أبيسيك مالي برانسون نبيتني براسا ربي سببا لا إله إلا الله تنان وليه أمني أبليين تاني سببا أنا ربي أبيسيك براسا نبيتني مالي برانسون كما سنديس براسني رب سبحانه وتعالى ورا أبولو مارت إسلام مارت أبولين ke إسلام مارت والمات أمفاني والجبيس براسني ربي ko pesama الله أكبر الله أكبر إن اللي نركته أكاس مكاني أنا مو يادي دوساني ميتي مالي في سنغافل نامي توكو أسمرا يوهيما أولي خايو لغي فتاتو أولي وان كان يدو إنفامو نجاباتا مالي إسني في سرا حنا يو إسني ميري إسني غلجيت مالي غافي نامي سنغافل كفو إسني جلام بلويتو رب سبحانه وتعالى مال نما دين سابية والجالت مال قبيسف يقول الله جل ذكره يوم القيامة أين المتحابين فيا ما ولنا هيك والجالت كيسية دي مال سامبراس على منابر استيقظ كده برتما يقاو كرسي أجايب رب إنسان براس سوني مالي خالف
يغبطهم النبيون والشهداء والصالحين هم أنهم تفتنوا هووف كرسي كثير ربي لسبب راس خانا بفهمت وبولمان دي خانا بفهمت مال الماس ونسين ما فايدة نسين ما فيدو حب الله تبارك وتعالى جال ربي سجالته جال ربي أركته مالك حديث ما شيء تكارب بمسك كيست غربا وبليسا زيارة غند برا تركامت ربي ملكا هرانا كودي سديم غند هاتين دي مالك ديم وبليسا يتكون زيارة دي ماجي وبليسا كيس مال راغب وين سيغو ديمو وين راغب ديم تينا ماجي لا لك رب ما يتجالن بيت إسلام مرة والجالن لا إله إلا الله يجا أبوليجن تاني إسلام ما ولين نبيده هنا إسلام دينه فأرسل الله على مدرجته ملكا ربي ملكا وفيسة كاررت ما دين أني رسول الله إليك الربي تسن إرجل أن إرجع ربي دي ربي سجالته أنت أبي ربي جالته من أبي ربي والجالتني جال ربي أكنت والبندمي أكنا همسا نبي ربي والجالتني جال أكنت والبندمي الله أكبر الله أكبر ربنا نزنانيس ورا ربي والجالته أنت سدك بلسان جالت ربي سناغو ورا سدك بلسان جالت ربي سناغو أكاسما أكما أبولمان وجلالوتا فايدا لو قبضت وبيسو جلالت ما تنفاتو أكما بوا قبضت وبليسا لا إله إلا الله وبليساتس بدانساهن وبليسي وجلالت يويسا ما تنفاته ما لكتا أنا نموني بيه رايما ما تنفات ربي رزق سيغنى رزق سيباليس وكذلك عمري سديريسا وبليس وجلالت وبليس إسلام ما يج لا إله إلا الله يج وبليس تاجو جالنا ربي أكت أكاسما براسا هوسنا أكتا أكاسما دير ربي هنا جلجي سودانيس نامي تبو خلاصا جلجي سودانيس دين إسلام توكم مالان دفع ولد جارمني وجه توران دفع مال خانا كيست مال فايدة ما تبي جارم كيست فايدة جرمان نم تقولي دين دلقوي بخواصا هندنو يو جارم هو دين دلقو لا فايد مال وان دين أكسر دفع نبي صلى الله عليه وسلم أكما شيء من رحمة الله عليه رحمة واسعة جاءت ولد توحيد أبي قلبي أمتا جاروران نبي محمد صلى الله عليه وسلم كرجم أكسما دين زيد بن ثابت رضي الله عنه وعرضا عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثلاث خصال لا يضل عليهن قلب مسلم إخلاص العمل لله والنصيحة لولاة الأمور ولزوم جماعتهم فإن الدعوة تحيط بهم تحيط من ورائهم أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم حديث زيد مسابق نغيست نبي مالك ثلاث خصال حال سجي لا يضل عليهن قلب مسلم إلا يحمل قلبي مسلمة تواصدين تنقلتم غل وانجام في بعد الدروجا غل التمان الغش دبو الصخيمة والجبنة والفساد والبليس
qalbii waa sadeen tana qabdu dhilli waan jaamu hin baadhatu jalnabii sallallahu alaihi wasallam. Qalbii waan sadeen tana qabdu dhilli waan jaamu hin baadhatu. Dhilli jechuun walii qudhaadhamu, wal jibbuu, hamtuu, walittuu oofuudha. Kana hin qabu. Waan sadeen sun ikhlaasu amali lillah. Rabbiif jecha waan hojjannu, waan dalagnu Rabbiif jecha dalagu. Tokko halammeessa an-nasiha. Khayri hawuu gaarii nama dura bu'ee deemuuf, nama nu dura bu'ee deemuuf, imaama haa ta'u, amiira keenya haa ta'u, bulchaa keenya haa ta'u, nasihaa isaa yaadu. Isa yaadu osoo hin ta'in nasihaa isaa yaadu. Isa duuba deemnee isa hubachuu osoo hin ta'in isa utubuu yaadaan waan dandeenyu isa gargaaru. Kana waluzuu jamaatiin walitti qabama kana qabachuu, jabeessuu, walitti qabama diiguu osoo hin ta'in hajaa kana jabeessuu, kana diidee kabiraa ijaaruu osoo hin ta'in. Maaliif duraanumaa'u namni Rabbiif jecha dalagu, namni Rabbiif jecha dalagu ghillii hin qabu eenyu, ghillii hin baadhatu. Namni Rabbiif jecha dalagu tokkummaa jabeessa, diin islaamaa jabeessa. Waan nafsiyyaa, waan lubbuu teenyeetu, waan shayxaanni jiru dhiifnee waan nabiin alayhi salaatu wa salaam nutti dhufe jala deemuu qabna. Akkamitti abaluu irratti hoogganaa ta'a, akkami abaluu ajaja jechuu qabna. Wanni ajajamu jiru quraana rabbiitii fi hadiisa rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Namni muslimaa walin tuffatu, wal jaalataa, wal kabajaa akkasitti deemuutu nurraa barbaadama. وأخرج الطبراني في المعجم الكبير والهيثمي في المعجم بسند صحيح صححه الشيخ الألباني من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يد الله على الجماعة، يد الله على الجماعة. رب سبحانه وتعالى نامني إني قرقاب، namni inni tumsuuf, nama jaarmee qabu, nama hooggana qabu, nama wal jaaree waliin diin islaamaa guddisu. Kana jedhe. وفي حديث آخر حديث الراقي الذي أخرجه الإمام أحمد في مسنده والترمذي في سننه بسند صحيح صححه الشيخ الألباني من حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بالجماعة. جارما وللوجدة جارما جان وإياكم والفرقة. أنت وتقول رأي سندوكي، أنت وقول رأي سندوكي. Tokotaha jarama akkasi jiraadhaan diin islaamaa guddisa. وإياكم والفرقة أدى فتقوا رأي سندوك فإن الشيطان مع الواحد. شيطاني نوع بيدي سني والجرد وقو جارما الدنت شيطاني سندندو شيطان الجن والإنس سندندو. أنا ما أنسى قسمه. من أراد بطولة الجنة فليلزم الجماعة. نمنو لك جنة أركجو بلد جماعة قبطو جنة
ربي سبحانه وتعالى ربي ومن نجا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا قبلنا هذا ربي أداني ببينا لربي سبحانه وتعالى فحمد الله كما فسره الصحابة الجماعة جماعة جراتا توقتا ولجارة جراتا أكان يتوجد كما فهم من ذلك الصحابة أكفى سامان آياتنا رحمت لا سيما مالجا رؤوسهم شبه هذه الأمة عبد الله بن عباس رضي الله عنه أكانت مسرنيته عبد الله بن عباس إسلامي جارمي جراجو أدبه له حجاج بن يوسف موتي ظالمة أنكسنت هدو أمة صحابان كسو مالي دوبا صلاة نامني والدبه إسلام ما جيغم خناف أرسلي والجوادي من جدو موتي ظالمة وانته إنسو أكسماوة جيجاتا سنور وإسلام خاني مدل نمو سياسة موتو ما أساسي كان أخي ثانا مدل هذا البيت موتي ظالمة سانيو دوبا سلامو ديبني سانيكو والجبيسني توقتاني yoo deemne galabani keenya warra haayoo qabudha funaa godhu jammaa haayoo qabudha funaa godhu jammaa hawaa lubbuu isaa dhiisee diiniin hooggana godha funaa godhu sarara funaa godhu warra diin dhaloota godha funaa godhu warra yaada shee keenyaa galmaan godha funaa godhu warra kasira funaa godhu ijoollee taasan bakkaan waa ga'u ijoollee taasan bakkaan waa ga'u shamarran keenyaas akkasumatti yoo isaan jiraachuu baatan gama tokkoon irra eegaa isaanis hogguu kana wajjin jiran diin islaamaa guddisuun diin islaamaa dalaguun laaftuudha isaanis warra akka beelada biisan ta'uu rabbi haa godhu warra akka alaalee saabaa san ta'uu rabbi san haa godhu bar alaaleen saabaa hoggaaniif aayini quraanaa arrabu hangam takka itti dalaguudhaaf tattaafatan seenaa isin oomin hoggaa aayini isa xiqqaa bu'e huccuma darban duraan qaban baqeessanii santaratan magaalaa bitannee jenne hanga sin amanne jechuudha ammana dalagu jedhu nuti akkas ta'uu qabna waan dhageenya harmanaa kaane hojii sharafa qabna akkasumas nabi sallallahu alaihi wasallam waan amma dalagamu kana cufaa weemanii butu sinfaan min ahli naar gosti lama warra ibiddaa jedhanii gosa lamaan keessaa tokko maali kaasiyaatun caaliyaatun ru'uusuhunna ka'asnaami l-bukhti hadiisa kana fassaru sahabaa hedduu dibde maaliif gaafas keessatti uffattuun qullaan hin jirtu eega uffadhaa jedhe bin daddabarse dhugumatti uffatan uffata qaama isaan saffara amma immoo hadiisni isa dhuguma fassaramee jira jechuudha gariin maal jedhan ka garii cinaa uffattee garii dhiiftu jee gariin huccuu qalloo uffattee jaanii hedduu fasaruu dibde amma immoo fasaruu naa jirtu huccuu haa uffattee qaamni qullaa ta'u iyyaan garree waan jiruuf jechuudha warra silfii ibiddaa sana irraa ta'uu waan isin godhin warra ibidda seenu sanaaf isin godhin warra aayata rabbiin buuse hadiisa nabii alayhi salaatu wasalaam guutumatti hanga danda'u itti dalagee jannata harkatu rabbi sinaa godhu sarabbi sinaa godhu warra tokko ta'ee waliin diikana guddisu rabbi sinaa godhu warra tokko ta'ee aadaa balleessu rabbi sinaa godhu warra aadaa shari'aa islaamaa godhu rabbi sinaa godhu anis irraa dhiibbaa dubbii takka mootanii dubbachuu fedhe bira kisan dubbiratti irraa bu'a dubbii reefu shi'aatonni dubbatan bu'aafaa araattanyaa san jiran
warri dura dhume warra mataa guduuti jedha. Haaran salaanne mataa guduuti jedha. Yoon salaanne mataa guduu godhatee jihaadu duutees warra jannataati jechuutti kan yaadneefi ibsu barbaada. Maaliif egaa yoon karaa qaxxaamuraa fi jalatti seenettee han salaanne akkuma haatee jaarsi seentee duute waliin ta'u jechuudha. Maaliif gurbaan tokko gaafuma Nabii alayhi salaatu wasalaam jihaada tokko godhan gurbaan warra dagee islaamaa dha'uu barbaadu fi cufaan har'aa deemsuu isa. Gurbaan sun nama kanaati nama akkasii jennii nama bira faasa. Jennaan Nabiin gurbaa warra eeggaati. Akkamitti gurbaan kun takka illee hundi isu faaldaa fi takka illee waan mogaa deemu basaan isaanii hammaan dura qabu jiruu gurbaa kana akkamitti gurbaan kun hin jedhan. Jadi betul itu tulfat. Dubbatan awal jala deemnee bakka jaliiti haan aku jala deeman gurbaan ni dirame ni mataa jechuudha. Karaa madaa kana obsuu dadhabee ifi bajjeessa. Allahu akbar. Akkasitti dubbiin nabiin jeessan dhugaa taate maal jeen duba nabii kanarratti inna Allaha yu'ayyidu diina birajulin faajir. Rabbi din kana ni jabeessa gurbaa madaalaan. Dhugaa islaamummaadhaaf ka islaaman ta'inis hanaan rabbiin tiisee jira islaamummaa. Saniifuu namni salaatu qaba mataa guddureeffachuu hin qabu salaatu qaba. Namni yoo salaanne osoo salaanne yoo ta'e jannata harkataa waan yoo qalbii keessaa ifa ta'aa jiruuf jee wabillaahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Haraman wajib Rabbi amin. Bismillah Rabbi afayis. Rabbi afayis. Rabbi aman afayis. Kerja Rabbi amat rahul. Rabbi rahul. Isi nanggafe kurkusata musliman cuma Rabbi afayis. Juga mau musliman Rabbi afayis. Amat Rabbi afayis. Rabbi afayis. Boleh kami sekarang ini kami. Rabbi afayis. Amat Rabbi afayis. Milkat Rabbi afayis. Rabbi milkat afayis. Milkat Rabbi afayis. Rabbi maik asbari kau karimi. Rabbi doa dan rahul. Doa dan Rabbi rahul. Rabbi rahul. Rabbi rahul. Rabbi aman afayis. Aman Rabbi afayis. Ikut serta Islamah tahu mata tulis sih dari Rabbi afayis. Kata Islamat itu Rabbi abbas. Kata Islamat itu Rabbi adus. Kata Islamat itu Rabbi adus. Jalla dengan Rabbi Muhammad itu. Jalla dengan Rabbi Muhammad itu. Hakku Rabbi Muhammad kamu. Hakku Rabbi bersama Rabbi Muhammad kamu. Heri walim Muhammad kamu. Bishani Rabbi Muhammad itu. Bishani Rabbi Muhammad itu. Bishani Rabbi Muhammad itu. Wah bala haran itu Rabbi atas aku. Rabbi agalis, wan kamu Rabbi agalis, wan karena saya, wan punya kami jam itu hari Rabbi atas. Rabbi akan boleh berhak Rabbi nabi, akan untuk Rabbi nabi. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Inilah syekh yang Rabbi ambil kesu, hatu Rabbi sarrafatu, mutis warra amsainin wadami kamati, kalbi dati furatul mahulu, walai warra akasi Rabbi mahulu. Akan yang jadi Allah kopi ajaiba tak juga, kopi tan ajaiba. Ini wandi. Kana kubakam tuja sagantaa maali isa tariyaa fi eenyu faana gaggeessa nama fakkaata noora nutaa ta'edha. Kana kubakam tu hajaa musa fakkaata inni kuni isin hundi lokkamatti jaallana wanni kun waan ajaa'ibaati arguu dandeessan booda inshaallaadha. Jibbuutti boonaan akkana haadamne jechuu barbaadeeti. Wanni kun akkaataa itti asitti argame inshaallah boodara du'aayi sheekoonni keenya kan godhaniif ta'anii. Kanaaf wanni as keessatti argamu kun waan hedduu nama gammachiisu booda isinillee itti gammadan jee abdii irraa qaba.
Isa kanas akkuma asirratti nuuf onan gartanii isin ijaabaadha sajaa'ibati. Kana quba qabduuni aan jedhu. Waan as keessa jiru quba qabaachuu baadullee anis quba harkaa kananiin qabaan jira. Akka jechaatiin anilleen yaadni xiyyaamma waa'ee badhaasa kanaati. Badhaasa kana namni itti qopheessineef nama sirraa nuti waan xiqqoo akkanaan kan nuuf osoo hin ta'in dandeettii keenya yookaan reetiin hanga taayitaa fi torroddii yaa'anii bira Oromoon dandeettii keenyaatu asin nu dhaabee garuutu nuti silaa dandeettii keenya kanaa ol ta'e waan guddaa nama nuti badhaasuu barbaannu jechuudha. Maaliif nama nu kana hunda warra silaa ammaa tana akkanatti asirraa gaggeessus haa ta'u ammas qordummaan keenya tun akka reetii akkanatti bareeddu kana hunda as keessatti waggaa hedduu lakkoofudhaan ariitirraa kaasee akka reetii biyyuma kana keessattu akka reetii amantiin babal'attu akka reetii namni quraanatti afaan hiikkatu akka reetii namni amantii karaa amantiitiinis barnoota afaan qofa osoo hin jennaan karaa amantiitiinis sammuu namaa akka babal'attu nama godhe saniifuu dideeniitiin akkana jiru badhaasni kun ni xiqqaataa jechuun nama dilaman. Sammufaa miti asirratti anaafsis namni akkanii as dura dhaabannee hawaasa bal'aa dura dubbannu kan nu taasise namuma kana namoota biyya tana tajaajilaa jiran akka araddaa tanaatitti keessattuu ispeeshaalii ganda sadan kana keessatti namoota ciccimoo ta'anii sadarkaa hojiitiin sadarkaa barumsaatiinis jiran kan oomishe abbaa badhaasni kun arraan tan harka isaa seenuu danda'u jechuudha. Kanaaf badhaasni kun xiqqaa akka namni kun hojjete akka yookaanuu nuti barnoota isarraa argannee irraan tana kalaama rabbiitirraa hadii sanadiitirraa dubbachuu dandeenye qofa osoo hin ta'in ciminni sadarkaa hangammaan tanaa hangammaa osoo jiruu kanatti kan dhufeen nama kanaan jechuudha. Kanaaf gara bobbaleessi kana jiru maal jenni nama hojiidhaanii je haasawaan osoo hin taane nama hojiidhaan waan kana akkaniiti hawaasni kun jijjiiramu nama osoo niiti dadhaban jennu waggaa tokko foq osoo niitiin ta'e waggaa hedduu masjida kana keessa lafoo jirudha. Badhaasa kana akkasitti gizuma nuti yaadne abbaa qophaa'e ugus beekanii garuu tochi duratti gaasifaduu ni dandeessan yaadaan jettanii saniifuu badhaasa kana asirratti ol ka'ee namni badhaasa kana nuuf kennu imaama keenya Sheikh Muhammad falyatafaddal jennaan badhaasa kana akka inni nuuf kennu falyatafaddal mashkuuran wa mahjuuranii isa kenna. Akkasumatti badhaasa kana kan nuti duratti boona imaamni keenya illee asitti nu argamu sirriitti badhaasa kana kennuudhaaf amma kennuu qabna jettan mootummaa kennuu qabna jettan. Beewwan amma haala nama jettan. Sidee goran fakkaata boona. Kanaaf badhaasa kun amma kan kennamu. Ajaa'iba wanni ta'u haati itti gadhaate akkaniifi sila mootummaa abbaa irratti sodaachisuuf illee yaante natiin galanii saniifuu. Ijatti kanaatti nama baasanii fakkaate saniif. Akkana jechaati gara badhaasaatiif jechi dabarra. Sa'aan waan deemu jirtuu fi akkana jettii. Badhaasni kun badhaasa waan xiqqaadha. Dibee akkuma amma dura haasa'u jiru badhaasni inni waan xiqqaadha garuu namni nuti qopheessineef nama guddaadha. Akkanaa jetti. Akhlaaqni isaa gaarii barsiisaa dhalootaa. Waa'ee isaa ibsuuf jechaan na hangataa jetti. Waa'ee isaa ibsuuf jechaan na hangata. Abbaa tawaadu'aa ni beekanii laata. Antiqqoon si faarse yaa Sheekh Zubeer wayna tollantaa. Kanaafuu asirratti sheekni keenya Sheekh Zubeer warqee osoo inni dhukkubaan qabne sappiraa isa godhuu barbaanne asirratti ol ka'ee badhaasa kana akka sheekha keenya irraa nuuf fudhatu fayyadamuudhaan mashkuuraa wa mashkuura jenna. Allahu akkaan yaadutti gideen ifeen waaqqa yookas kun qalbii keessan keessa wanti jiru yaaduu badhaasni kun maali waan jedhamu. Barsanni dhibba keessaa sagaltam tokko tokko yoo liita sagalate yaaduu badhaasni kun maali jechuu dandeessan. Badhaasni kun waan xiqqaadha
garuutu akka dhibee nurraa guddifaatu jennaan shahan badhaasni waan kana keessa jiru maali nuti waan guddoo bituu barbaanna sidaa akan nusna akas sanifu badhaasni wanni achi keessa jiru maali smartphone yookaan bilbila gatiin isaa xiqqaa qarshuma meeqa qarshii dhibba abbaa meeqa dhibba tana yoo lakkoofne ni dheeratti humaa tana yoo jennetti bilbilli achi keessa jiru bilbila S10 plus yookaan S10 plus 5G qarshii 33 bilbila binnee isa kadhaafame Allahu Akbar Allahu Akbar akkana jenna gaba fuula duraattis maaliif nuti odoo sheerri keenya gubaan qabne sapiraayiz isa goone kanaafuu ani wanni barbaadu maali boona asirratti kana ibsuun keenya waan hedduutti gammannee uummanni hojjaa jirratti fakkaatu kanaaf garuu nama dubbatanii dubbachaa jirra silaayitu namni akka yaafatoodhaa haarrabana walii garagachaa jiru taasisuu hin dadhabu waan ta'eef dubbachaa jirra malee waan akkasitti ol fuudhee dubbannee hojjonni mullee hin qabnu kana jechuu barbaanna kanumaan itti haasuudhaan ammas gara sagantaa keenyaa sarbaadhaatti dabarraa sagantaa warra maallaqa baasee waan kana kiisha isaaniitti jammaa keenya dabalatee warra tokko tokko kan gargaaree jira isaaniif akkanii fi du'aayii godhan aadaan keenya asitti argamee du'aayii namoota kanaaf akka nama shaqee asirratti du'aayii akka warra maallaa kana baasee xiqqaatus waan xiqqaadha wanna kun baasee godhe akka nageenyi du'aayii nu godhanna sanitti aansee sagantaan itti aantu sagantaa gaabii deebii sagantaa gaabii deebii ta'etti ittis bashannanaa irraayis barachaa achi booda badhaasa itti argatanii saniitu tunfaana kanaafuu aamiin akka itti dhamma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma taqabbal minna du'ana. Amin. Ya Rabbi nuraqib. Amin. Ya Rabbi nuraqada raqib tuntas. Amin. Ega bar chezubiri daraka surati. Akkuma waa inni tuusan irratti obboleeyyummaatiinitti ilma keenyaas godhee obboleeyyummaa diinsanii isinis maxxanfattanii akka isa maxxanfattanitti rabbi isin haa maxxanfatu. Akka isin isa maxxanfattan rabbi isin haa maxxanfatu. Bani isaa miti ka maxxanfattan kitaaba rabbii maxxanfattanii rabbi isin haa maxxanfatu. Sunnaasaa ta'e inni as keessatti hojjetee fi dhugaadhaa xiqqoo qabdanii yaadattanii guddoos rabbi isin haa addoon horii guddoon kunsiti malee nama haa xiqqoonis namni xiqqoon nama yaadatee guddootti nama yaadataa jechuudhaaf waan kanarraa nama argamsiisa. Wallaahi guddaadha isinii qabna rabbiinis guddaa isinii haa qabu. Waan gaariidha akka namni kun wal dorgomu yookaan akka namni kun illee diina islaamaa kanaa itti hammi gootanii hamilee keessanis rabbi galmaan isinii haa kennu. Wallahi warra shamarran kana duuba fedhii isin rabbi haa guutu. Guutaan shamarran duniyattis akhirattis shamarran imaana isaaniitti harma fide malee yoo dhugaa taate wallaalli biyya kanarraa deemuu wanni akkaan beeku shamarran biyya kana nama bareeduun shamarran dargaggeessaa isaan kanaatiif bishingaa ganaa bichaatee bakka tana qubatu ta'uudhaaf jecha akkaan nama gammachiisanii dhugatti warri maas tole mara bakkee shari'aa islaamaa qabatu haawwanuma kanaa barbaadanii bakki hedduu irratti adabbaan wal fayyadamu baroomni ati nuroobu jiru kun jara haawwanii hakaraa kanaaf jara nuroobu jira jechaatiin dubbachaa ture jechuudha. Maal hin sobne yoo bani akka duuse isaan dhugumaa jiran walitti nutti sana eegata ka seenanii dhubas seenanii jiranii eega isaan amma deebi'anii gumaata jechaan ta'u waan duraan dhiisaa Sheikh Usman ju kahaga haji irbu ya takatu barana ana wa abi bikudan qalbi di kita sana di misiri itu akan mati orang dua bisina amin akmare Sheikh Begi
ولكن الكبار متى بدروس الاتفاق سيبيسيهم دين ديريسو بيسبي وبدي أمته تقوس بادارك أبادي واسني هذا إسلامنا ترى لا كيلو كباجنا مولدي تلو نبي إسلامنا بكال لا كيلو كبوسيني جو إسلامنا كنا رابطني بيسيني أمو نبي سارين ألتوم مريضو سارين ألتوم إيراس على بيام تو إسيني ربي كتير متى نسيني آمين حتى إسيني تراهن آمين بقي كسني ربي إسيني آمين أكيد سبب ربي إسيني ناجار آمين إسلام جارك كني شريري ما تنفتني ربي إسيني ما تنفت آمين ونحن مكان الله سنتكسر رجال محبة وجلالة اشترى سلال من أراد قتالا جمعي ربي إسيني آمين أنا كماري جاءت من أبيني بسنجة تابر بعد. وانا ما برنا البيتان، وانا ما برنا البيتان. أحب تو وتراس. شيء من راين بروتيس كواي كمودو بندار أو سنتي. غابا أبار jadi biyatan aku sih macam. Wani kan umurnya tanah unik upaya. Dia kini kan kajian juga mulai kan ni abar di biyatan Abu Dhabi. Jason cakap asik kas Dhabi. Nulis sama orang berkuda. Hati sanggup mampu. Bagi esok kuda nanti dia kita gani mula tadi. Duran pertigaan mula tadi marah tak kaki gira itu jadilan. Karena kabaran uhe turah kan ini menarik yang ini wanita bersih negara. Karena walau sini selama jalan tentang aja. Rabi dia tak tabat di bahas ini. Waru bina matur chain tingkar satu apa dapat kita Rabbi habu dia tula wamu tidak satu orang masih jajani di bertula nak kami berani itu sama tu mana Rabbi sini sama kita ni dia tanah dia sama dah berkata-kata di belas pada Rabbi wamu aku Rabbi wamu Rasulullah wamu terkait Rabbi sini sabut aku nak dia wani syariat namu nak dia aku Rabbi sini sabut kita sabun, sini senang kali kita berkati sini gagal kerana orang jangan sarap di sini sabun. Tapi jangan kerana guru faham bisa ramanta kerana apa kerana mari kerana bisa uang kajian itu dalam urut cakap nama kursa ini insan pasti di sini gagal orang jangan sarap di sini sabun. Di sini sama orang jangan sarap di sini sabun. Akhir jangan tak akhir jangan sarap di sini sabun. Yani par pemerap di sini abun, wasi bahkan di sini kita yang merap di sini abun, wal kanaga asmarat di sini tumurah terap di sini abun, tu zira kena tidak dunia hasanah, tidak hasanah, tidak azab benar, tidak azab benar, mana tak berhina ini kata samiul alim, berhina maulana ini kata tawwabur rahim, mana Rabbi darabul izzati amma yasifun, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini dah kaya jadi serentak ini tertiantun serentak kopi gadi di serentak gadi di jadi setuan kan nama bersisu kira akas mamasih nama bersyaratan situ kira. Akan jadi ada ni bahasa bakal sedih tidak gambar sedih isuri tidak nama bakal sedih tidak gambar sukses. يا ربي يا الله يا خنوخ الديني قام خيولي غنيه قبرو تركناني دير مدو يا رحماني يا ربي يا الله يا خنوخ الديني قام خيولي غنيه قبرو تركناني